lafa kanarraa kan si ajjeesu, kan si guddisu, kan si milkeessus hidhata keedha. Yoomiyyuu hidhati kee hin ta'u taanaan atis hin taatu. Hidhata sobduutti hidhatta taanaan atis sobduudha. Hidhati kee ejjitu taanaan atis ejjituudha. Inni kee machooftu taanaan atis machooftuudha. Ishas hin deebi'u macaafatti. Macaafa qulqulluurraa yeroo baay'ee fakkeenya namoota fudhadhu hidhata isaanii. Elsaa'iin eenyu wajjin jiraata? Ee wajjin jiraataa ture? Eeliyaasin eebbisu. Akkasuma Iyyaasuun Musee, Ximootiyoosoo, Phaawulosoo, Gamaa'eel namoota hidhata tolanii dudduubi isaanii gaarii ta'an isinitti mufanii maqaa Waaqayyoo namanaa hidhatan taane haqa Waaqayyoo irraa adda baaseera. Guddachuun barbaadda taanaan garee sadiitti hidhan. Intumaan kaan dubbadhu garee sadiitti hidhan. Tokko nama barumsaan si oli. Lama nama qabeenyaan si oli. Sadi nama sammuun si oli. Milkaa'uu barbaadda taanaan hin murteeffatta harumaa kaasii nama sii gadiitti hidhate. Macaafa qulqullummaa dha beektu jaamaan jaamaatti karaa agarsiisudha. Nama tajaajila cimaa ta'uu barbaadda taanaan tajaajila cimaatti abbaa qabeenyaa beekamaa ta'uu barbaadda taanaan zimjanii abbaa qabeenyaa sana bira taa'uu eegiti. Akkamitti dhufee akkamitti hojjetu barta ati immoo isa caaluu dandeessa. Kana mata duree eegalu kaasee ergaa sii qaba. Hin murteeffatta yoo ta'e yeroo dhiyoo asitti nama baay'eetti gaaffii ta'a. Nama manuuf akka inni ta'u iyyuu beeka.